abdii maatii abdii biyyaa ijoollee har'aa hayyootaaf ogeeyyii boruu addunyaan harka bal'isee eeggatu miti ijoollee. Sirriitti malee. Eeyyeen akkam jirtu nagaa keessanii torban darbe akkamii waqtii boqonnaa kunoo akkamii baay'ee gaariidha jechaa jiru. Gaasiin kitanarraa magaalaa Adaamaarraa ka'uudhaan kiiloomeetira 100 kan hin caalle imallee Finfinnee erga seennee booddee immoo cinaadhumaan gorree magaalaa Shaggaritti kutaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii geenyee jirra. Garuu maaliif imaltanii ijoollee babbareeduun simbira jiru jechuun isaanii dhafu. Ni nafu. Har'a qophii isaanii qophii leelloo yeroo hundumaa isaan hawwiidhaan eeggataniin bakka seena qabeessaa fi nama seena qabeessa waliin wal isaan barsiisuu fi wantoota baay'ee isaan biraan ga'uudhaaf jechaa jirra. Eenyudha maaltu jira jechuun isaanii waan hafu miti. Qophii seenaa kanatti afaan sifii kanatti fakkaata. Garuu ijoollee magaalaa Adaamaarraa ka'uudhaan bakka daawwatamu bakka seenaan irraa baratamu jira jechuudhaan nuti fudhannee kaane ijoollee qofa miti leelloos finnee dhufneerra. Leelloon garuu jechuudha yeroo hundan ajaa'ibdi. Leelloon as ga'uudhaaf asii barjaarraa dubbistee nu biraa kutuun ishee takkaadha. Takkaadha ishiin deemteetti hojii ishii keessa teessee hojii ishee hojjechaa jirti. Nuti immoo bakki dhaqaa jirru faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa dhaqnee faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa maal fa'aa hojjeta maaltu keessa jira maal waliin nu barsiisuuf jechaa jirtu barnoota akkamii isinirraa arganaa leelloon maal nu biraan ga'uuf jechaa jirti jechaa jiru ijoolleen. Garuu waan seenaa kanaa wajjin wal qabatee amma gaa barattu Urjii Yohaannisii fi obboleessi ishee barataa yeroo isaa Yohaannis as jiru ijoolleen warri mana jiranis guutummaatti karaa chaanaalii OBN gaammee maatiin OBN gaammees waa barachuu barbaadu sirra. Keessumaayyuu luba guddinaa tumsaa baaroo tumsaa gootota Oromoo nuti waamnee muraasessuu hin dandeenye akka fakkeenyaatti Birgaadeer Jeneraal Taaddasaa Birruu lammiin Oromoo yookaan uummanni Oromoo barachuu qaba lammii baratetu mirga isaa falmata yookaan ammoo mirga isaa adda baafataa jedhee uummata Oromoof dhaame. Garuu waan seenaa kana wajjiniin otoo baay'ee keessa seenuu baadhee sumaaf dhiisee gaariidha. Mee har'a immoo bakka seenaa qabeessa faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa cinaatti argamnee jirra seenuudhaaf jenna. Garuu immoo obbolaa lama luba guddinaa tumsaa fi baaroo tumsaa wajjin wal qabate seenaa yeroo baay'ee odeeffattee qophii seenaatis waan hojjettuuf waan muraasa maaliif nuun jettu? Ani waa'ee baaroo tumsaa itti himuuf hin jechaa jira. Ati immoo waa'ee luba guddinaa tumsaa ijoolleetti himta waan muraasa. Akkas taanaani hangafumarraa eegalu gaa. Lubii guddinaa tumsaa naannoo Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaa Boojii Birmajii kan jedhamutti bara 1929 dhalatan. Egaa ilmi tokko yookaan intalli tokko kan biyyaaf dhalatu yookaan biyyaaf dhalattu ni jirti. Maatiidhaaf ollaadhaaf jecha akkasuma guddachaa addunyaaf namni bu'aa buusus ni jira. Lubni guddinaa tumsaa ilma biyyaaf addunyaaf dhalatedha yoo jenne soban ta'u sababiin isaas barnoota garaa garaa barachuudhaan teoloojiif dhimma amantaa wajjin wal qabsiisee afaan Oromoo fi aadaan uummata Oromoo akka ba'ee addunyaatti mul'atuuf nama afaan Oromoo daangaa dabarsee ceesise. Kana qofa miti tokkummaa uummanni Oromoo qabaachuu akka qabu wal jaallachuu wal beekuu akka qabuu fi afaan Oromoon haasa'amu akka qabuuf nama ga'ee baatedha. Kana dalayoon keessa seenii ni bal'ata leelloonis nu eegaa jirti. Kanaafuu waa'ee baaroo tumsaa siif dhiisee jira. Waa'ee baaroo tumsaan immoo obboleessa xiqqaa luba guddinaa tumsaati. Innis achuma achumatti dhalatee inni immoo addadha ilma qaxalee dhaqeedhuma isaaniitu qe'ee eebbaati. Qe'ee eebbaa Oromoodhaaf addunyaadhaaf qe'ee waa gumaachedha. Innis obboleessa isaa xiqqaa jalatti ilaalee barnoota isaa sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa ajaa'iba ta'een yeroo sana yeroo barnoonni ammayyaa hin kennamnetti qaxalee ta'ee baratee sanuu immoo yuunivarsiitii nama sadarkaa sana ga'ee ogummaa fayyaa barachuudhaan Oromoon illee barachuu akka qabu Oromoon yoo jabaatee barate addunyaaf iyyuu waan guddaa gumaachuu akka ta'ee fi warra addunyaaf fala ta'u akka ta'e warra karaa agarsiisedha. San qofa miti qabsoo Oromoo keessattis nama maqaansaa shoora olaanaadhaan ka'uudha gahee guddaa warra taphatedha. Qophii seenaa ta'aa jira. Garuu baaroo tumsaa yoo yaadatte dhaaba uummata Oromoo deeggaruuf jajjabeessuu fi baaroon tumsaa wal biraa hin hafanii maqaa jedhamuun beekama. Uummata Oromoof waldaa Maccaa fi Tuulamaa jajjabeessuu tokkummaa uummata Oromoo goleewwan afranii walitti fiduu ogummaa garaa garaa ogummaa baratee gonfateen ammoo
uummata tajaajiluu keessatti nama gahee guddaa baateedha. Qophii seenaa miti. Qophii Kan goone leellooti. beektaa gara faawundeeshinii luba guddinaa tumsaatti imaluudhaan maaltu jira ijoolleen maal baratu waqtii gannaa kanaan isaan maal qabu kan jedhu ammoo warra baaqeerraa odeeffannee ijoollee biraan geenya. Haa imallu miti yeroo. Eeyyee nu eegaa jiru. Leelloonis teessee nu eegaa jirti. Waa matee sunatti hin fakkaatu ijoollee faana waa tuttuqtuudha. Eedha har'a garuu waan baay'ee akka nuti barru. Eeyyeen. Nagaa jirtu. Baga nagaan deegdanii. Tole egaa ijoollee maatiin OBN gaammee kan dura seenaarraa waan coranne waan dubbisne ragaa wabeeffannee isinii kaasne waan muraasadha. Yeroo ammaa faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa maal hojjechaa jira? Maalumaaf hundeeffame? Hojii isaa yeroo ammaa kana maali? Karoora hundeeffamuu isaa maalinni kan jedhu ammoo warruma abbaa qeerraa odeeffannee isinitti himna. Tole maqaaf gahee hojii kee daawwattoota wajjin wal bariiti waa'ee faawundeeshinii kanaa nuuf kaasta. Tole egaa baga nagaan dhuftan isin jechuun barbaada deebi'ee bakka nuun jirru kuti guddinaa tumsaa faawundeeshin Koelim Center jedhamee waamama. Waa'ee seenaa luba guddinaa tumsaa baay'een namoota beeku ijoolleen qophii keessan daawwatanis immoo yoo hin beekan ta'e assaayimentii kennuufiin barbaada akka isaan seenaa luba guddinaa tumsaa qoratanii fi ani damee Koelim keessaan hojjedha. Koelim jechuun sooshaal intarpiraayizii yookaan immoo dhaabbata biizines wiingii guddinaa tumsaa faawundeeshinii keessatti argamuudha. Akkuma isin argaa jirtanii wantoota handmeed kiraaftii ta'anii wantoota harkaan hojjetamanii wantoota bocamanii wantoota kaalcharii keenya yookaan aadaa keenya ibsanii baay'eetu as keessa jiru. Kaalcharii keenya nun yookaan aadaa keenya baay'ee beeksisuu barbaanna. Akka biyyaattis hojii guddaa hojjechaa jira. Ganna kana immoo ijoollee nama mana isaanii ta'anii dhufanii immoo asitti waan tokko waan baay'eetu nu bira jira waan ta'eef aadaa baratanii iskilii tokko argatanii tapha garaagaraas immoo haa taphatanii yeroo bareedaa dabarsan jennee sagantaa qopheessinee jirra. Kanaafiyyuu seennee immoo ijoollee daawwachuu dandeenya. Ijoolleen keenya maal baratu maal hojjetu isa jedhu maal hojjechaa jirra isa jedhus isinitti waan agarsiisnu ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Har'a qophii leellootiin leelloonni keessatti dhokattee galtee ijoollee wajjin hojii garaagaraa hojjechaa jirti. Ijoolleenis nutis ijoolleen mana taa'anis waan baay'ee barachuuf ogummaa baay'ee baruudhaaf jechaa jirra. Kanaafuu seennee ijoolleetti agarsiisnaa daawwachiisna. Tole egaa ogummaan akkuma beekamu wanta baratamudha. Ijoolleenis immoo ogummaa yoo baratanii faayidaan isaa maaloodha? Fakkeenyaaf namni qabeenya qabu yookaan qarshii qabu qarshiin nama jalaa baduu danda'a. Namni waan ta'e qabus wanti sun nama jalaa baduu danda'a. Namni ogummaa dhumuus danda'a. Ogummaa namni qabu garuu dabalaa deema guddachaa deema malee wanta nama jalaa baduu miti. Wanta nama jalaa immoo fudhatamus hatamus miti. Kanaafiyyuu ogummaa jechuun wanta dhala namaatiif barbaachisaa. Fakkeenyaaf namni ogummaa tokko qabu ogummaa sanaan hojjetee qarshii argachuu danda'a. Ogummaa sanaan beekamtii argachuu danda'a. Ogummaa sanaan baay'ee fayyadamuu danda'a. Ogummaa sanaan namni tokko illee jalaa hatus fudhachuus hin danda'u jechuudha. Ogummaan keenya amma nuun jiraannu biyya lafaa kanarraa wanta nu wajjin hin turudha jechuudha. Waa'ee ogummaa sirriitti nuu kaastee jirta. Bobbocni gamoo kanarraa mul'atu iyyuu ogummaan waan tokko akkam bareechuu akka danda'u waan ibsa waan hedduu qaba. Sirriidha iyyee. Kanaafuu egaa kana caalaa immoo deemnee keessa seennee maal hojjechaa jirtu kan jedhu ijoollee haa daawwachiisnu miti. Bakki kuni Craft Centerii jedhama. Centerii kana keessatti wantoota garaagaraa bobbocas keessatti argaa jirtanii ijoolleen dhufanii akka isaan hojjetan goona. Akkuma isin ilaaltanii diizaayiniin mana kanaallee kaalcharaalii yookaan aadaa keenya kan ibsudha. Asirratti gundoo fa'aa arguu dandeessu. Uffatni asirra jiru kun immoo kan uffata dha'uudhaan yookaan immoo shimmadhaadhaan hojjetamedha. Nu biratti kan hojjetamedha. Baay'een isaa piroodaaktiin as keessatti argitanii ibsaan keenya illee ilaaluu dandeessuun immoo baambuu kiraaftii irraa hojjetame. Piroodaaktii nuun qabnu yookaan immoo oomisha nuun qabnu aadaa keenya wajjin kan wal simatu waan ta'eef isa beeksisuudhaa fi diizaayiniin mana kanaallee isa fakkaata. Akkuma isin argaa jirtanii ispeesiin kun baay'ee bal'aadha. Wantoota garaagaraan taphatu keessatti hin baratu.
Craft Center keenya kana keessa seenne immoo wantoota akka suphee dha'uu hin baratu, wantoota akka paintingii gaafa jedhamu waraqaa irratti painting godhu osoo hin taane canvasii jedhama. So akkas ta'e haala kanaan fakkeenyaaf kana kan paintii godhee ijoollee nu bira summer campii dhufanii barachaa jiranidha jechuudha. Kanaafiyyuu kun wanta badus miti, wanta yoo waa itti bu'ees immoo nu jalaa immoo waa ta'us miti. Kanaafiyyuu akkasitti waan babbareedaa hojjetatanii fudhatanii mana isaanii galanii akka miimooriidhaa fi girgiddaa mana isaanii irra kaa'achuu danda'u, iddoo barbaadan ol kaa'achuu danda'u, waraqaa taanaan baduus danda'a, cituus danda'a. Bakka kanatti amma kan argaa jirru ijoolleenis kan daawwachaa jiran hojiiwwan ogummaa harkaa hedduutu jiru, baay'ee hawwataa fi bareedaa kan ta'ani. Hojiiwwan ogummaa harkaa bakka kana keessatti argamani ijoolleewwan iddoo kana dhufanii leenjii ogummaa garaagaraa fudhatanii fi namootuma faawundeeshinii guddinaa tumsaa keessatti leenji'aniidha jechuudha kan hojjetame. Wantoonni kun hundumtuu kan hojjetame dubartootaa fi dargaggoota nu biratti leenji'an baay'eetu jiru. Nu biratti leenji'anii gaafa ba'an immoo waan tokkoon hojjetu. Isin argaa jirtan kunis isuma ibsa jechuudha. Hojjetanii immoo akka isaan gabaatti immoo baafatanii gurguramaniif immoo Ko'iiliim immoo biizinasii kana irratti isaaniin hin deeggara jechuudha. Aadaa baay'ee babbareedaa, aadaa gaggaarii qabna. harkaatiin hojjetame as keessaa osoo daawwachiisaa oollee bulleeyyuu tokkoon tuusi gaafanne ni bal'ata yookaan baay'eedha. Ijoolleen guyyaa biraa dhufanii ni daawwatu qaamaanii kunuunsi karaa saaqneef irraa har'aa garuu wantoota as jiran kana walii gala isaanii maal akka ta'an maal tokko hojjetamu faayidaa isaanii faana ijoollee warra manaa daawwachiisaa yoo deemne yoo hin danda'ama. Asumarraa jalqabuu dandeenya. Warri kuni warra oomisha supheedha. Fakkeenyaaf aadaa keenya ibsaa asirras jira. Fakkeenyaaf isheen asitti argamtu kuni wantoota garaagaraa keessa kaa'achuu dandeenya. Mana keenya keessatti wantoota akka qimamii fa'aa keessa godhachuu dandeenya. Keessa godhachuun hin danda'ama. Akkuma baay'inaan beekamu immoo biyyi keenya buna jabanaadhaan beekamti. Isa kanaafis immoo wantoota supheerraa hojjetamanii akkasitti akka dispileetti ta'uu fi namoonni warra dhufanii baay'inaan nu bira kan dhufanii biyyoota garaagaraarraa biyyoota alaa garaagaraarraa hin dhufu hin ilaalu kaalcharii keenya baruu barbaadu. Haasaadhaan qofa ibsuurra immoo wantoota akkasii yoo agarsiisne sirriitti galaa fi hubachaa deemuu jennee amanna. Warroonni kun immoo warroota leemmana yookaan baambuurraa hojjetamanidha. Fakkeenyaaf akka bareedinaattis mana keessa kaa'achuu dandeenya. Wantoota akka iskiriptoo waan tokko keessa kaa'achuu dandeenya. Oofisiidhaafis fayyadamuu dandeenya. Egaa baay'een isaa akkuma isin argaa jirtanii fakkeenyaaf inni isin asirratti argaa jirtan kun immoo balbiidha inni ifa. So lafa rafnuu lafa bakka ciisicha keenyaa ol kaa'achuus dandeenya. Lafa akka bareedinaaf nuuf ta'us kaa'achuu dandeenya. Elektiriikii barbaada isaan wal qabatee ifa nuuf kenna jechuudha. Baay'ee bareeda. Tole baay'ee gaariidha. Wantoonni as keessatti harka namaatiin kalaqaman kan leemmanarraas ta'ee suphee garaagaraarraa hojjetaman kuni galteen mukaallee leemmannillee akkasumaan yookaan ammoo mismaara yookaan galtee biraa hin dabalanne ogummaan isaa kun dura muuxannoo yeroo dheeraa kennitumu akkamitti waan yeroo tilmaaman cimuudha garuu waan bareedaa sitti argaa jirra waan ta'eef. Egaa akkuma itti na gaafatte ogummaan kun salphaas miti. Yeroo gabaabaa keessatti immoo argatamas jedhamu jechuu miti. Ogummaa kana faawundeeshiniin keenya akkuma isinitti hime yerootti bartoota garaagaraa fudhatee hin leenjisaa. Warri leenji'an kun immoo carraa argatan kanaan namoota biraa akka isaan leenjisan godha. Kanaafiyyuu fakkeenyaaf torbanoota 3 darban dura kanaan dura kan nu biratti leenji'aa turanii nu biraa eebbifamanii ba'aniiru. Tole bakki kun immoo bakka itti namni as keessa jiru yeroo ammaa hojjechaa jirudha. Teessoon jira. Teessoon jira. Irra kaa'atanis jira. Eeyyeen. Wiilii kana fayyadamanii asirratti suphee dha'uun hin danda'ama. Asirratti hin leenjisna. Booda ijoolleen gaafa isaan hojjetan immoo isinitti agarsiisna. Ofii keessaniis immoo hojjettanii ilaaluu dandeessu. Waan akkasii piraaktis gochuu kana yookaan immoo waa xuxxuu kana ni jaallatti. Gidduudhaan iyyuu kan ishee daawwanneetu deebine waan isheen ijoollee faana hojjette. Baay'ee nutti tola.
Hojii suphee isa dur eelee faa jabanaa faa distii faa hojjetan beektaa? Isa hojjechuuf jechaa jirra. Sa'aatii bareedaa dhuftee nutis kun olaala akkatti suphee keenya qopheeffannee jirra. Duri Oromoon ogummaa qabaa miti hin beekta. Waa hundayyuu ogummaa isaatti fayyadamee ga'umsaa fi cimina qabutti fayyadamee harka isaatiin hojjetatee bocee itti fayyadamaa ture. Har'a immoo sana ijoollee isaa bakka leenjii ogummaa kanaa banee asii faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa keessatti argamna jenneerra ijoolleedhaani. Amma immoo bakka hojii ogummaa supheetti hojjetan keessatti argamna bakka sana jirra. Aniifatti sarara hojjechuuf jenna garuu immoo otoo hojii suphee kanan jalqabiin dura akkatti hojjetamtu jira yookiin waan godhamtu jira. Innis maal ni beektaa? Uffanni uffatamu jira. Uffattee qophooftee attamitiire? Qophaa'ee kun supheedhaani wantoota adda addaa hojjechuuf kan qophaa'ee jirtu. Qophoofteetta nutis qophoofneerra. Ogeettiin nu biratti jirti. Ogeettii kanaa wal barreeti. Maal akka hojjechuuf jettus nutti himti. Nuunis nutti argisiisti. Inni hojjennaa ijoolleenis ilaaluu jechuudha. Waan baay'ee barraarra. Maqaan koo Asteer Girmaa jedhama. Tolee. Hojiin kun hojii suphee hojjechaa kan muuxannoo kana baradhee amma shaamaa maabiraa irratti ibsina kan irratti ibsatan. Ifaan yoo badu dungoodhaan mana keessatti ibsatu waan ta'eef waan dungoo irra kaawwatanii ibsatan kana hojjechaa jirtu. Tolee baay'ee bareedaadhaan nutti argisiista. Qaxaleen tokko dhuftee hojjechuuf jetti. Meeqatti? Kottu. Tolee suphee dhaabuu barachuuf jettami? Kottu mee anuma cinaadhaan taa'ii? Siifna. Ogeettii kanaan yaabbii nan gaafadha. Tola leelloyyee. Tole kaa. Biyya natiirraa hojjettu kun eessaa dhufa? Qacaneedhaa dhufa. Naannoodhuma kanaa dhufa. Bakka supheen ba'u jira. Supheen ba'u jira. Baay'ee bareedaadha. Ijoolleen si baruu barbaadu waan ta'eef maqaan keenyudha maal hojjetame ijoolleetti? Maqaan koo Nagaa Gammachiis jedhamta? Tole mee asitti maal hojjettame? Asitti maal hojjettame maal hojjette inni kun maalidha? Dungoo. Isa dungoo irratti bobeessan hojjette miti supheedhaan. Baay'ee bareedaadha. Egaa ijoolleetti jalqaba himnee turre. Egaa leelloo ijoolleetti jalqaba himnee turre bakki itti argamnu faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa keessattidha. Bakka kanattis hojiiwwan ogummaa harkaa fi kanneen biroo hedduudha. Bakka kanatti kan jiru bakka leenjii ijoolleeti. Ijoolleen yeroo gannaa bakka hin taanetti dabarsuurra bakka kanaa dhufaniito hojiilee ogummaa akka kanaa baratanii ofis biyya isaaniis fayyaduu qabu. Akkasumas immoo nama ogummaa danuu qabu ta'uu qabu isaaniin jenna. Hojii baay'eetu hafe waan ta'eef isaa kana ergaan mana daawwachiisnee hojiin uffata dhahuunis hin jira. Uffata hodhuu laallee miti dura. Uffata dhahuunis hin jira waan ta'eef akkasumas fakkiiwwan garaagaraa kaasuun hin jira. Ijoollee sana daawwachiisuutti fufnaa jechuudha. Tolee ammas qophii keessan leelloo wajjin turtii gaarii qabaadha. Ijoollee kan isin daawwachaa jirtan qophii leelloo leellayyooti. Amma bakka bareedaa waan isin baay'ee jaallattan tokko kunoo as teenya jirra. Bakki nuti teenya jirru kuni maqaa simbirroota, bineensota, beelladoota, bineeldota garaagaraa ijoollee xixiqqoon as yeroo dhufani fakkii kana laalaa waan kana barachuu akka qaban ibsaa. Nu dudduubaa immoo hojiilee harkaatiin wantoota hojjetaman meeshaalee mana keessaa, meeshaalee faayaa wanti hin jirre hin jiru. Amma garuu barataa yeroo san Yohaannis Tasammaa fi urjii Yohaannis Tasammaa leellooyee aniifati as teenyee tapha tokko taphachiisna. Leellooyee kana yeroo agartu garuu tapha aadaa maal yaadatta? Saddeeta yaadatta. Saddeeta yaadatta.
saddeeta uummanni Oromoo ijoollee isaa ittiin tooftaa waa injifachuu mala lakkoofsa ariitii waa xiinxaluu ittiin barsiisaa ture bifa ammayyaatiin amma immoo waan bareedu tokko argannee jirra. Egaa barataa yeroo saniif barattu urjii wal dorgomsiisnaa jechuudha leellooyye. Booddee immoo anaaf wal dorgomu. Tole kan urjii halluu adii kana fuutee akkam naa goota beektaa? Leellooyye sirriitti naa laali. Akkanatti abdii. Yeroon immoo asirraan karaa kan kee kan akkanatti. Eenyutu dursee xumuraa isa jedhu wal dorgomsiisna jechuudha. Tole dorgommii kana kan urjii adiidha. Kan yeroo san immoo diimaadha. Tole garuu isin irraan fagaanne miti? Tole leellooyee lakkaa'ee fi kaa'ee galan. Jalqabuudhaaf tokko lama Sadii. Bareechaati tartiibaan. Urjii yeroo leelloo eenyuun deeggarta garuu ati? ani urjiin deeggara. Urjii deeggarta? Akkas taanaan yeroo san yeroo san yeroo san yeroo san yeroo san yeroo san yeroo leelloo garaa walii laafaa jiru fakkaata isaanii. Laafanii? Kan qoccimaadha salli leellooyye. Yeroo ol jedhi yeroo baay'ina isaa kan eenyutu baay'eedha kan eenyu xiqqoodha isa jedhu lakkoofna. Kanaafuu maal gochuun qaba? Nama injifate adda baasuudhaaf lakkaa'u. Kanaafuu ani koo garaa siinan guutuu qaba. Kan koo baay'eedha waan ta'eef asitti dhadhaabba. jalaa dhume miti garuu urjii amma baay'ee kan kee waan baay'eetu natti fakkaata. Garuu ijoollee warri mana jiraniis maaliif isin boobleelloonii iddoo lakkaa'uu dhiisanii jechuu isaaniin oolu dhiifama dogoggorreetuudha taphichi nutti tolaanii amma ni lakkoofnaa jechuudha. Wal duukaa lakkaa'uuf 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 Soddomii lama, soddomii sadii, soddomii afur, soddomii shan, soddomii ja'a, soddomii torba, soddomii saddeet, soddomii sagal, afurtama, afurtamii tokko, afurtamii lama nan gargaartu leellooyye. Afurtamii sadii, afurtamii afur, afurtamii shan, afurtamii ja'a, afurtamii torba, afurtamii saddeet, afurtamii sagal, shantama, shantamii tokko, shantamii lama, shantamii sadii. Urjii shantamii sadiidha. Tole. Hin dhaabbanne inni kun hin dhaabbanne shantamii sadii. Tole. Kan yeroo san lakkoofna miti? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 22 33 34 35 36 37 38 39 afurtam, afurtamii tokko, afurtamii lama, afurtamii sadii, afurtamii afur, afurtamii shan, afurtamii ja'a, afurtamii torba. Adammoo adeemsa. Kanaafuu kottu atis injifatteeti. Injiru malee yeroo sanis tartiibessee dhaabee xumura ture. Kanaafuu leellooyye lamaan isaaniiyyuu injifattoota. Yeroo baay'ee gaariidha. Leellooyye akkasitti bashannanaa bu'aara ammas qophii leelloo keenyatti bufee jira. Ammas waan bira ijoollee daawwachiisna. Aniifati wal dorgomne jedheen ture garuu baay'inni isaa wal qixa miti waan ta'eef dhiisnu wal dorgomu. Tole waan biraa irratti wal dorgomna ammas qophii leelloo wajjin turtii gaarii. daawwachaa jirtan qophii keessan qophii leellooti. Qophii leelloo keessan arraatiin immoo faawundeeshinii luba guddinaa tumsaa keessatti bakkeewwan ogummaa garaagaraa itti gabbifattan kan isin biraan gahaa jirru
Akkuma jalqabarraa kaasee simbira gahaa jiru yookiin daawwachaa jirtanitti ogummaawwan hedduu dur Oromoon aadaadhaan qabuu fi itti fayyadamaa turedha. Bakkee kanatti kan mul'atu bal'inaan ijoolleen hojii suphee, uffata dha'uu, uffata hodhuu akkasumas waan baay'eetu bakka kanatti kan argamu. Kuni kan ittiin uffata dhahanidha. Uffata jirbiirraa kan dhahan. Dhageessanii beektu miti? Innis meeshaalee hedduu qaba. Bakka waa hunda kaawwatan akkaataatti hojjetanidha kan inni qabu. Kanammoo ijoolleen ogummaa kanaasitti dhufanii leenji'anii barachuudhaan yeroo isaanii yeroo boqonnaa gannaatiin of ga'oomsanii waan gaarii irratti dabarsuu jechuudha. Bakkeewwan akkanaa jiraachuun isaanii ijoolleedhaafis maatiidhaafis bakka haara galfiidha. Qophii keessan qophii leelloo daawwachaa bakkeewwan seena qabeessa akkanaas baraan waliin turaasanii jedha. Isa akkanaatu dhahama. Isa akkanaa dhahuudhaaf immoo kirrii waan barbaaddusan yookiin halluu barbaaddusan as keessa godhatta. Sanii booda ogeessi sirriitti beekaa kan as keessa galchattee akkanatti itti galaa achi akkas godhee itti tolchi talaalakkatti. Egaa bakka kanatti kan argaa jirru lafatti uffata dhahan yookaan immoo weaving yookaan shimmanaa jedhamee kan waamamudha jechuudha. Iddoo kanatti egaa wantoota akka gaabii, wantoota uffata huccuu garaagaraa kan irratti oomishamudha jechuudha. Oomishaalee jirbiirraa argamanii asirratti oomishamu. Namoonni garaagaraas iddoo kana gaafa dhufanii aadaa keenya akka isaan baranii fi dhufanii yaaluus danda'u, hojjechuus danda'u. Kana malees immoo workshooppii guddaa qabna. Achis dhanneen daawwanna. Achittis immoo akkaataatti hojjetan barattoonni akkamitti akkaataa barachaa jiranii ilaaluu dandeenya. Kun garuu agarsiisaaf namoota waa'ee faawundeeshinii yookaan aadaa uummanni Oromoo qabu kan biyya keessaa baruu barbaadaniif agarsiisaaf kan dhiyaatedha jechuudha. Agarsiisaaf kan dhiyaatedha akkuma isin argaa jirtanii. Kunis leemmanarraa hojjetamee nu biratti hojjetamee wanti hundumtuu waanuma biyyuma keenya keessatti argamu salphaa fakkaatu garuu faayidaa guddaa nuu kennuu danda'udha jechuudha.